بيكو سميرتي الدنيا ملفتاتي ديما مالي وروكا غافا أما فكينيا فكدومان كنوجو أرغتانيني يجو غافا مكينا إسا غوما داني وني غداني مكينا يجب سنسنو غافا سنو سلا ربي توسا أمبسي مالي أكتي جتتي يد وان براتوري غروهو إسان كبيني سچالا كباني أچنگر كامال جانيني بلا ينجي أمني كن أمني ساكنا غرغون موتم ما يلي أركو كيسا والكيسا كبا مجاكنا ميديا رتا كدوفين دبني لنمني قد ورما موتم ماتي كجارسم مالي كبا إمتما موتم ماتي سنغالي كنافي إني خما وجون دندو سوداچسنيني ميديا رباون دندene jechu akkasi odo jaarsumma sanin jiru dubbin toni modufte jechu ammo ho wanti sinni gafa santa eju inkane eju robale amma wonni si arsu tokko bar wan si ajaibu wonni gafa sani satate shakki kessa yun senne wonni kessa jiru manni kuma shakkamu dabe da barga amma wonni ana nagu wete garuho malida ummanni kun shakkama ta'uu baateeti dubbin biraa qofa akkanumatti wanni taate deemuuni is not fair sun fair miti garuu ummanni kun illee shakkama keessa jiraachuu qabaa ture garuho maaliif jaarsummaan qabanii miidiyaa irratti hin bayiniin jaaniini yoo miidiyaa irra baay'ee rakkoon sira gaajaaniini achiin booda wanni jaarsummaan fitannedhanii jaarsummaa qabanii fi jechuudha waan kanallee ilaala obboleeyyan kiyya mucaan kun yoo boruyyuu atin goone jedhayyuu hoo kaba'u taate it's like when in Isakun is dangerous. Isallee hubachuu qabdanii isin jechuu barbaadeeti galatooma yoo dubbisni dheeras sedhiifama akkasin jedha roobe. Roobele. Galchaamee wanni bilbila hin galchaa kijiba jecha jara dhugaa dubbatu. Olafisee jira. Warra artisti keenya adii keessa Oroosiitii yookaan beekan gulummaa kijiba jechaa jira kotto hojiinsi sana si ergeen jira. Ajalu ajjecha ajalu irratti nama hirmaate si yooni maanyar biyya alaa miidiyaadhaan dhibba gochaa turte viidiyoo keessaniitu lafa jira ani Oroosiitii namicha jedhamtu kana Oromiyaa keessatti si haa argu foon kee tan nyaadha gumaa ajalu san baasaa jechaadha anumti hayyee roobee leelaa waan takka wanni hubachuu qabdanii galatooma yaada bareedaadha dubbachaa turtanii garuu ammoo ummanni habashaadha wanni godhaa jiranii hayyu gamataasa qaalitti ijaafurii san jechuudha maqaan isii eenyuga tadeen gadda mana keetirratti maxxansite sanii ammasillee mciyyoo oromoo takkama wanni itti moomaarree hajjamte tiktook isiidha isiin sun wajjiin qabatanii akka abbaa isii adeeran isii firoottan isiidha achirratti dhiyeessanii fi akkasumatti amaaroti biyya intalti qaalitti sun jirtu London mo biyya kam jirtiin si ambeeku maallaqa irraa wali guranii looyara akka bitaniif akka uummanni oromoodhaa dhiiga ilmoo isaanii awwaaluu deeman goosisuuf deemanii miidiyaa irratti afeerrachuu deemanii jechuudha uummanni oromoodhaa waan ilmaan habashaadhaa godhaa jiran kana sila ija banatanii gaara laalanii gaariidha maaliif uummanni kun akkuma caaluu nyaatanitti artistoota oromoodhaa hedduu sigaatan uummanni habashaadhaa maaliif isaan kanaatu oromoon raddameessa jana amma wayyaanee kofiinsarratti hacaaluutuutu shoora kana taphate jechaa jiran jarri dirree bahanii isini galtee ummata wal nyaatu ummata midurqishoo godhu janiiti saba kana maqaa balleessaa jiranii ummanni oromoodhaa waan kana hubachuu qabanii jechuudha keessattuu community'n oromoodhaa warri biyya faranjii jiranii warroonnummaan Awurooppaa Kaanadaa Austraaliyaa Ameerikaa warroonni jiran kun hundinuu habashoota social media gubbaa taa'ee looyeratti bichisiisneeti akkana goonaa akkas goosisnaa amata 25 itti murtaa'uu qabanii warroota jee akka sabatti illee immoo gaafa kan gabbee saba keenya kanarratti joonasaayiti warroota labsaa jiru kana yoo dhugumatti oromoon tun dhiira qabaatte gabbaanii uummata kana seeraaf dhiyeessuu qabaniidha. Hasasu qabanidha namni biyya keessa jiru keessa taa'ee biyya biraa keessatti saba isaati sagalee ta'uu danda'a garuu ammoo joonasaayiti lammii irratti hawaasa irratti labsuu hin danda'u dhorkaadha kun isinii galtee abbaa fedheefu sagalee ta'uu danda'a mirga isaa falmachuu danda'a poolitikaa fedhe deeggaruu danda'a
garuu ammoo akka sabatti joonasaayidii sabarratti labsuu hin dandeenyu kun dhorkaadhaa jechuudha. Seerri biyya isaan keessa jiruun sun hin hayyamuufi. Kanaafuu seeraan dhiyeessa ummata kan Oromoo biyya faranjii jirtu nu rabbaasaa jira. Yooni maanya akkasi fokkore namni isa dubbatan jiru. Mokonnan akkasi fokkore namni dubbatan jiru. Intalti ijaafurii san jechuudha maqaa isiin beekuroomi baanan suni. Qaallittiin sun amata meeqa sooshaal miidiyaa kanarraa ummata keenya arrabsaa baateeti. Naannoo biyya gabbuutee naannoo Oromiyaa hunda keessa deemte ijoollee Oromoo hojii footoo kaatee poostii godhaa turte. Isii hanga firiidhaa fi takka qeensarraa cabsee hin jiru jechuudha. Oromiyaa guutuu waliin geesse. Hoteelaalee Oromoo hunda waliin geesse. Bakka ijoolleen Oromoo daldala qabdu hunda waliin geesseeti biyya isiitti biyya jirtutti deebitee jechuudha. Kanaafuu dogongorri guddaan Oromoota biyya baqaa keessa jiran. Uummanni sooshaal miidiyaa gubbaa taa'eeti uummata keenya ficcisiisaa jira. Artiistoota Oromoo haa ta'u ammaasillee nyugaa kara deemaa haa ta'u warroonni akka isaan dhuman kagodhee akka isaan fixan kagodhee uummata Habashaa warroota biyya faranjii jirudha. Abboota qabeenya isaaniitii wajjin dabalatee. Kanaafuu inkijibeen mucaadha. Maayisheen kun wallaalonni kun inkijibeen inkijibeen dura seera baratte jiran mana maayisheen maayimuun miyuutii qabadhu namaa dhaggeeffatu amma qilleensa naa kennisi nanteen tala hush dhaabbadhu miyuutii qabadhu hanqadhu namaa afaan bari dhaabbadhu hafuula buuqidha dhaabbadhu miyuutii qabadhu ummata kana abboota qabeenya isaaniitii fi warroota biyyoota faranjii keessa jiru kanarratti manni keenya xiyyeeffatee akka barate qaban abboota qabeenyaa jiranii kanarratti xiyyeeffachuu qabanidha. Takka namti tamjiyyoo tana footoo kaasaa oole guyyaa san lama daleetuu isii amaartichi isaanii yoonii maanyaadhaan mana indaalam keessa fiidiyoo ruumii maramee isaa gabbaase eenyu mana san keessa kaayyate kaameeraa eenyu mana san keessa gadhameef eenyu kana hunda godhe daleetuu isaaniiti jechuudha. Amaartitti mana san keessa qaxaratanii qabanidha. Artiistoota Oromoodhaan waliin fixuudhaa baa'umti keessan warri Oromoo taatanii abalu tiinaafa abalu miti dubbiin akkasii miti lakki indaalam akkatti lafarraa dhabamsiisanidha. Takka tani jaartiin isaa qananiin biyyeen itti haasalbatutti isiin mataan isii ummata Oromootiif hangam takka dhaabbachaa turte. Akka dhiiratti bar hammaallattee ummata Booranaati bar hammaallattee kiiloo meeqa bar makiinarraa gabbuusaa turte bar bakka dhiiraa dhaabbattee. Aadaa Oromoo agarsiisti. Kaartaa Oromoo mormarraa qabdi. Hoom ja'anii isaan lameenuu dhabamsiisuudhaaf warri godhe ummata Habashaati fi mootummaa PP'ti. Malee isaa wal godhanii sin jiranii dhugaan jirtu bakka kana jirti akka sabatti haati falmadha. Koominitiin Oromoota Ameerikaa, Kaanadaa, Awustiraaliyaa jirtu immoo warroota risboosarra jettanii warra afaan Oromoo hunda dubbatu mallatteessanii biyya faranjii guurtanii dhaaba warri koominitii keessa daleedan waan kana dhaaba maqaa Oromootiin bahanii uummata Oromoo irra qabsaawaa jiran maqaa Oromootiin biyya faranjii hunda keessa deemaniiti koonsertii guyyaa 15 qopheeffatanii faannoo hidhachiisaa jiran warri maqaa Oromootiin biyya kana dhufe hundi isaaniitu. Kanaafuu ija keebani seeraaf dhiyaachuu qabu. Kara teeleetiin haa ta'u bakka hundaa haa ta'u daleetuu isaanii moobaayila isiidha gama teelee keessa seenanii gabbaasanii nama ishee wajjin haasoyte nama ishee wajjin qunnamtee qabu. Odoo moobaayila isii harkaan fuune teelee keessa dhaqanii gabbaasuu dandehan. Teelee keessatti waan namni dubbate hunda amma yoo dheete miisee jedhe haayilee namaan jette gabbaasuu dandeessaati yoo teeleen Itoophiyaa akka teelee biyya faranjii taate. Isinii galtee kanaafuu ija keebani akka sabata isa dhabamsiisu deeman. Artiistoota Oromoodhaan lafarra
dhabamsiisuu deeman. Maaliif sodaa guddaa qaba mootummaa biyya ammatali UN waan rabbaasti agartanii jirtan. Mootummoonni addunyaadhaa waan rabbaasti agartanii jirtan dheengadda jechuudha. Biyya keessanaan lola deemaa jiru. Dhumaati amata torban kana dhala Oromoodhaa kan lafarraa duguugame. Akkasumatti ammaasillee uummattoota kibbaa kanallee hanga lafarraa duguugame hunda isaatu mootummoonni addunyaadhaa gabaasee jira deemaati UN jala dhaqaatii ilaalaa waan abiyyi irratti wannu godhan jechuudha. Tanaafuu uummanni keenya tasgabbaa'ee waan deemaa jiru diinaaf rasaa biroo qaba. Artistoonni hafellee ilmaan habashaa wajjin hiriiroo ka qabdan if qusadha. Ollaa habashaa hiriiroo ka qabdan irraa if qusadha. Yaamtanii kootu buna dhugu jettanii boru sin dhugin addeeti ya gurra heebaniiti dhageeffadhu if eeggadhu. Qixranyoota yoonii maanyaati fi zamadukkaa baqqaleeti warroonni magaalaa Oromiyaa keessa jiru Finfinnee irraa eegala hanga bahaa hanga lixatti hanga kibbatti hajiranii qixranyoota sooshaal miidiyaa ilmaan habashaa daleeduu tahee Oromiyaa keessa jiru jechuudha. Akkasitti gurra heebanii namticha hoolaaree kusan ol deeffadhuuti gaafii ta'e gaafadhuun Roobeelee. Maajitti firoomsa. Akka ajendaatti wanti irra dubbataa jirta yoo jiraatti koo irra na ibsite naa wayya. Takkitti sitti tola ibsifime. Rooskootti seeneme nama arrabsuun irra dubbatanii wal ta'anii dubbachuu wayyu. Ati labsaa jiranii maqaballeessirraa dubbachaa jiranii kanuma na fakkaata gaa galatoomaati. Wanti akkasii uumamu Oromoodhaaf yaadaniitu Oromoodhaaf fedha Oromoo guutuudhaaf osoo hin taane fedhuma isaanii guutachuudhaaf fakkeenyaaf mucayyoon kun addunyaa kanarratti argamuu qabu ajjeefamu. Yookiin namoota fannifamuu qaba yaada jiru waan qabaniif maaliifi bakkicha tokkoon simbira lama akka jedhan kaanii kunisillee du'e kunisillee akka namni wanti Oromoo bakka bu'aa wanti Oromoo biyaansi Oromoo urgaa kamiinuu warri dhabamsiisuudhaaf waan adda duubatti hin jenneedha. Duubatti waan hin jenneef kan Oromoon kamiinuu midhaaseetiin beekaa. Kakaani ammoo dhugaan mucayyoo kana rabbiin bira jira tokko rabbiin bira jira tokko ammoo aandu alam bira jira. Gaafa kana jedhu aandu alamiin bira jira jedheetiin gaafa yaadu namni dhiyeennatti bira jiru isa waan ta'eef mucayyoon kun osoo abdiis leen kutatteetiin kan ufajjeessu taate namni abdii irra kutattu kan jalqaba isa waan ta'eefu sadarkaa san geessuu hin qabu jedhee waan amanuufan. Kanaafuu artistii kana ni jaalanna akka dansatti jaalanna laphee keenya keessa jira osuma jaalanna immoo yoo akkas uumee jiraata taa'e bifa jibbaan osoo hin taane osuma jaalannu itti gaafatamuu qaba. Itti gaafatamummaas fudhachuu qaba. Kana immoo jibbaan osoo hin ta'inii ijoolleen kun lachanuu ishiinis innis Oromoodhaaf ijoollee qaalii ijoollee ciccimoodha. Ijoollee ganaa waa baay'ee Oromoodhaaf hojjetanidha. Garuu osoo wal kunuunsan ta'ee osoo wal eegan ta'ee osoo ammoo xiinsammuu walii ittisan ta'ee wanni akkasii kun uumamu. Kana immoo nafxanyummaa wocii kan jedhamuu fi dhugaa qabatte osoo hin taane bakka wanni Oromoo tokkollee kamillee akka hafneef wocii haa ta'uuti garuu kana nafxanyatu ajjeessin jenneet nafxanyatu akkas godhennees qabachuu hin dandeenyu. Waan akkasii immoo waan tokko boqonnaa sammuu kennaatiif isilleen saayidii akkasii qabachuu hin qabnu. Wanti qabachuu hin qabneef tokko mucayyoon kun amma duutee jirti falmachuu hin dandeessu kana jechuu hin dandeessu. Namni falmachuu fi danda'u warra lubbuun jiru waan ta'eef gaafa waan kana falmannu immoo haqni isii dhugaa isii waan kana bakka
akka isin taate san qabee ku ennu tokkoffaan rabbi inni taane mu andu alam qofa haala si mudate akka si itti dabarti haalota kamuu mucichi sirritti ni beeka jechuudha. Kanaafiyyuu dhugaa isii ba'uu qaba. Maaliif wanni akkana saayidii dhugaa yoo qabanne waan boru uumamuu deemullee maal gochuu dandeenya ittisuu dandeenya jechuudha. Adda jala gorree yookiin andu alamiin inni lubbuu qaba. Akkuma fedhe falmachuu danda'a, dhugaa jiru dubbachuu danda'a, uuma kamiin qolachuu danda'a. Namni qolachuu hin dandeenye mucayyoo isaa waan ta'eef dhugaa ishii kun rabbiin bira jira, rabbiin ammatti gaafannee kana jechuu hin dandeenyu. Namni gaafannee irra hubachuu dandeenyu gaafannee nutti himuu danda'u aantu alama waan ta'eef kana mootuu biyyaansi seerris illee qabatee jira. Duuba kan warra naftanyaa kiftata nu kennineen awwala nu banneen nu seenu isaan nu danda'aniiti awwala nutti hin bananu. Awwala nu ufitti banneen barri nutti isaan nutti seenu yoo nutti seeni ammoo si midhaasuudhaaf sittin seenu uuma barbaade siin jedha, maqaa barbaade si balleessa, akka barbaade siin jedha, waan barbaade sitti darbata. Kanammoo darbateetuma haasayeetuma iyyeetuma hafa maleen kun Oromoo mataa isaa gadi hin qabu. Haa ta'uti nu irra caalaa ka irratti xiyyeeffachuu qabnu, irra caalaa ka irratti ta'uu qabnu dhugaa mucayyoo kanaa bahuu qaba. Maal ijoolleen qaxaliin akka kanaa kun boros dhabamuu danda'u. Haalonni akkuma laayyootti namni lubbuu walitti ol baasuu danda'a. Dhugaan kun si yoo bade boros dhibis baduu deema. Aadaa ta'aatiin deema waan ta'eefuu wanni kun aadaa akka hin taane barumsa ta'aatiin akka deemu. Waan ta'eera namni waa barataatiin akka deemu maal gochuu qabna? Dhugaa faana dhaabachuu qabna jechuudha. Dhugaa faana dhaabachuu qabna. Har'a dhugaa faana gaafa dhaabannu Barumsa nus yaadni keenya kanuma yaada kana addaa hin qabnu mana kana keessatti speeshaalii wanni akkana nuyi dhugaaf dhaabbannaa irras taanan borus andu alam waan kana raawwate taanan inni seeraa olii miti keeyyata biyyattiin kaawwatteen inni sin adabama. Waa kana raawwate ragaan inni ragaa guutuu qabaannaan inni irree kana wanni isaa duubatti jennu tokko hin jiru keenya jenne jecha ijoolleen kun keenyadha. Garuu nu diinni maaliif maqaan jirreen gama seeraati wanna ufe tokko osoo hin argin irratti duuluudha kan jedhu nu irraasaa jirra malee haqi mucayyoo tanaa yaabadu jechaan jiru. Nurraa miti nu irraa ittiin aannu ijoollee kana lamaan isaantu haadha warraati fi abbaa warraati. Garuu akka nama keenya akka dhiiga keenya nu butaniiti. Amma namni eenyuyyuu hojii dhabe yookiin immoo hirribni sadi deemiti. Namummaa ishee jettu sanatu akkuma hidda malee xannachi eegu jedhamu maaliif ka'umsumti manni kun ittiin jalqabe yeroo jalqaba namoonni kaan maaliif uf hin beekani. Yoo uf beektedha kanatti waa tokko beektu. Uf beekuuni waa beekuu dursa. Osoo uf hin beekin waa'ee kee waa'ee saba kee beekuun hin ulfaata. Kanaaf inni guddaan ani maali jedhanii uf beekaniitu inni taanummoo maalidha waa tokko gara beekuutti yoo beekne immoo gaafachuutti gaafatanii baruutti deemama. Kanaaf bilis numatu wal qaba yoo dogoggorre keessaa wal sirreessuudha malee akkasitti icciitii keenya yookiin immoo qullaa keenya diina maaliin argaa negatiifa isaanii jedhee cilee nu dhibaa jiru kanatti qullaa wal buusisna taanaan daandii ta'uudha sababa biraa fi kanaaf nutu wal qaba quncee wal gargaartee arba hiiti jedhama. Nutu fide miti kaleessa beekaa meeqatu dokteerota meeqatu itti lafeedhaa cabee itti gammoojjii kunno baraa keessatti midhaan mukaa nyaatee hidda mukaa nyaatee asiin ga'e nuti immoo dhaloota jenereeshinii warra biraatti dabarsuu qabna. Seenaa kana osoo hin dabsiin osoo hin balleessin malee nuyi har'aa ani asiiniin oofaa akkasiin godha yoo jenne nu jalaa babbaduu nu jalaa caccabuu dandeessi. Amma isa kaleessaar dukkana keessaa qaanqee ifa qaanqee xiqqoo
ifa ta'aa jirtu kana kunuunfanne ifa kana gabbisuu qabna addunyaa fifuu qabdi malee asitti guubuutti gombifnee dhaamsuu hin qabnu siniin jedha hadaraa pilis walu badhaa walirraa hafaa gaafa sofnu gaafa dubbannu immoo ogummaadhaan safuuf aadaa eeggachaa isa sana ofirratti egaa akkasitti haasa'uu qabna nama biraaf illee barnoota akka ta'utti siniin jedha yaadan qabu kan biraa kanuma galatoomaa ulfadhaa. Galatoomi qube. Eenyu seenaa Moses. Jira. Tullu. Roobale. Daawi. Namni biraa Daawi jirtaa moderator oo qabaatti namni yoo galu baffe'an galchi. Namni rafaa jira. Yeroo nu bira deemu. Okay. Carraakiya mee nan dubbatu. Namni moderator qabu jira. Daawin qabdatu moderator. Qabu mana tullu keessa. Oromootu qabaa iyyuu baateerti. Oromummaa tullu rafee ati maaliif hin qabaanne roobale mana kanatti moderator? Lan qaba. Fujira Ramadani baate maayjuud. Akkadume gurraachaan kan ta'uu daajjala. Itu moderator qabda itu. Okay, mana to wad ani riinu na furata na qofatu qaba. Daawin hin qabdu tulluu rafinatti fakkatte. Mana to wad okay, mana to wad riinu na furata aga jirutti garu daawi haasai. Itti aansee Ati miuti go ichufi roobale yoo rafte miuti go dhadhoodha. Inchufu Ayya nagaan bula na bira yeroo deemee jira. Daawi. Deem janaa deemta deem shafoo. Ayya nagaan buli. Itu mana to wad adaraake ona fudhate. Daawi dubbadhu. Maalirra jirtani? Ani siree ranjira. Moses Vlada. Siree ranjira. Moses me haasa'e. Maalirra jirta? Namni haasaa ollee ana irrimni na fudhatee too amma na waamna nan dhaga'e. Haasa'anii beesedhanii waan na biraa halaan qubatti ogeetti. Raftee kaateetis. Rafeen kaanee bilbila karaa tokko irraa wanti nima dhaggeeffadha. Amma nan seebi. Karra eegi jennee asitti kenninaan ati akka milishaa biyyi nu goote. Haasaani warri. Moses kun weellisaadha natti fakkaate Moses kun isuma Like ani weellisaa miti ani yaaduma dubbachuu fi ani wanti ajaa'ibaa natti ta'e tokko mucayyoo duute kana kabajuu osoo qabdanii warri Oromoo kan jedhamtan riizinii arrabsoo godhattanii intalattii tana guyyaa har'aa wanti dhagahaa oole wanta guddaa nama gaddisiisu sababa ishiitiin dhalaan haftuun gadoo walirraa qabdu saayidii qabattanii asirratti guyyaa guutuu akka kun gara tokko goree kun gara na goree du'a mucayyoo tanaatiin gadoo garaa keessaa qaba walitti bahaa oolan. Kuni hangam hir'ina sammuu akka qaban hangam uummanni keenya kuni har'allee sammuun isaa sadarkaa dhala namaatirraa akka hin gahin namatti ani baay'ee na gaddisiisa. Andu'aalam bira nama dhaabbachuu fakkaateet kaan arrabsaa oola. Really? Uummanni keenya haga kanaa sammuun isaa ani walumaa galatti yakkamaan ana biratti yakkamaadha. Andu'aalam ta'ee abbaa aalamaa ta'ee abbaa Jupitaarii ta'ee dhimma kiyyaa miti. Hookan miidhaa irraan gahee jiraatu ta'e qoratamee yakka isaatiin itti gaafatamuu qaba. Andu'aalam jechuun Andu'aalam yakkamaa ta'ee mana hidhaa yoo galee wanti dhufu tokko hin jiru wanti Oromootti hir'atu hin jiru akka waan Oromoon Andu'aalam malee duubatti deebi'u Andu'aalam qabsaa'aadha. Kana kan ajaa'ibu faannootu Andu'aalam irratti duulaa oolee faannootu wal qindeessee Andu'aalamitti duule akka
akkasitti warri dhiyeessitan kun sammuun keessan nagaa qaba fayyaa qaba. Andu'aalam dirree qabsooti jaalmarroodha Andu'aalam. Dirree qabsooti. Qabatee jiru maaliif akka waan Andu'aalam ajjeesetti nafxanyaa wajjin ijoolleen Oromoo ilma Oromoo irratti duulti. Otoo Andu'aalam artistii beekataadha mana isaa ajjeese otoo Andu'aalam ajjeese Oromoon akkaataa ittiin gumaa bitatu akkaataa ittiin waan godhu beeka nafxanyaan erga dhoomii dhuftee gumaa ilma ijoollee Oromootiif yookiin ilmaan Oromootiif erga yoomii nafxanyaan dhuftee gumaa nu baastee beekti. Maaltu ati soo du'a michayyoo tanaatirraa warra naftanyaa Oromoo irra guree du'a michayyooti dubbate isaatu si aarse michayyoo duute taani dubbachuu qabani gada Moses dubbachuu qabani ani siifillee miti michayyoo yaa ba'u namni jedhe maal balleessu yoo bahar daar irratti michayyoon waggaa jahaa mootorbaa gudeedamte san Oromoo meeqatu sagalee ta'ee dubbatee isaan maal sagaleen taane fishiya isaan maal sagaleen taane fishiya ana kanatti mana warri mana kennisiistaniif sun gara Amaaraa gortanii maaliif wallaalee seetanii Ayyoon kan du'een tala Oromooti. Yaara ajjeese yaari Oromoo. Qaxxamuu fe'e. Galee kanaafi otoo fi wallisaa kana addaan hin beekne si asirra teessee akka waan nama beekutti haasofte. Qabsaa fi wallisaan tokko. Mee afachu qabsaa hojjettu qabsaan bifa adda addaa qaba. Waa tokko si dhageessisaa natti himta waan kana. Namni biraa miitu godhadha. Bakka ergan beenne maal gochaa softare. Sirbaanii qabsoon galma ga'ee jira. dirqama qawwee qabachuu qaba. Baadagi galtuu haadhase maaliif albeera sirraa mummurra odoo si argine goota kanaaf adeemamu hojii mujujii lafarra yaa rifeensa kana albeedhan irraa murmuudha laatan akkasitti dhaabbatee deemuu qaba jechaadhaan du'a lamammaa akka isaatti amaara wajjin amaara faanoo je faanuun isaa saltu abboo gara galii fi faanuu dammoo waa'ee harmallaa haasa harmallaan as jirti hanna ena irsa namarraa reebdu harmallaan karas jirti as jirti harmallaan eenyu argite as keessatti harmallaan maayini as jala jirti haneerumtee ammalatti haftan dhiira nama harraa fuutan jaarsa nama jana jedhuun jaarsa qabna ishii gaafa qabsoon aantee gaafa wayyaaniin woboor kuttee bosonatti galchitee barasan waggaa 27 kana artiistota Oromooti beektan lubbuu isaanii qabsiisanii qabsoo Oromoo utubaa ta'eetoo asiin ga'e.